Dubra Islaamaatiif dabarsaa. Dubra daansii godhu. Dubra hawwisoo wajji deemu. Ittaqillaaha yaa ta hawwisoo gootu. Yaa ta hawwisoo wajji deddeemtu. Yaa ta muuziiqaa baandii wajji deddeemtu. Ittaqillaaha dhaggeeffadhu waan intala Islaamaa irra ga'een si hima abbaa. Dhaggeeffadhu waan intala Islaamaa irra ga'een si hima abbaa. Miciyyoo takka fidan kun manaamaami zaahira waan ulamaa'iin gabbaatee addunyaa irra dubbattee ilmi namaa irraa rifate irraa jechuudha. Ilmi namaa irraa baarage. Ilmi namaa irraa dheeyse jechuudha. Warra daansii dhaggeeffadhu. Rabbiin hin jarjaru. Si qabummoo qabiinsa isaa jalaan baatu. Dhaggeeffadhu waan jaan. Miciyyoo dubraa takkaa du'e. Osoo daansii gootuu madaraka gubbaa qaarte. Bakka dhawte hin beekuu. Jummuura kana dhawamtuu, mataa kana dhawamtuu, Rabbiin sababa qaddara Allahu maa shaa fa'al. Madaraka gubbaa osoo daansii gootuu, hoggaa daansii gootu dhalaan gariidhaan ni maraatti if hin beeytu. Taakkoo uffattee taakkoo osoo utaaltu, osoo maraattu. Intaltummaan nagayaa daansiin godheettee ol baatee osoo maraattu. Achi gubbaa qaartee mataan du bakka dhawamtu moojii duute jechuudha. Akkasuma fidanii dhalaa gartee egaa nama dhiitu bira naqan jechuudha. Hoggaa bakka dhalaa nama, nama dhiqan bira naqaniin obboleeyyan keenya harkisii akkanatti hafee jaan harki bitaadha as gubbaa mirgee akkana qabattee miilasii akka dama daansii godhutti. Laal dalagaa sii laalladhu. Dalagaa sii laali. Anilleen godhuun fedhu laakiin akka isin agartaniif akka caalimtichi garsiisetti isin garsiisuu fedha. Akkana kunoo harkisii akkana gooti daansii gama kanaan mudhii qabattee miilli immoo akkanatti akka nama dhaabbatu sun ta'in kotteedhaan akkanatti. Qaallittiin dhiicu san akka akkanuma fidani jennaan lakki eeguma bakka itti dhiqan naqanii akkana taatee jira. Hoggaa isiin madraka irraa qaartee lafa dhawtee duutu san hoggaa isiin madraka irraa qaartee lafa dhawtee duutu san waa gartee akkana hin taane eeguma bakka dhiqaa dhaqan sani akkana duutee qaallittiin akkatti gaa wudu'aa jira nama du'e wudu'a godhaniif wudu'a janaabaa haa ta'u wudu'a fardiidhaa haa ta'u wudu'a gartee gusliidhaa qaama dhiqachuudhaa haa ta'u Nama du'e meytaa wudu'a godhaniif. Qaallittiin dhiiqxun afaan wallaaltee akkamittiin dhiqaa jettee nama dawwalte nama dhiiraa ka gartee waan ni dhiqu meytaa dhiqu. Nama dhiiraa ka meytaa dhiqu dhawan jechuun bar bar waan ni bar garee daansiiti bar garee daansii rabbiin akka godhe laalladhaa. Bar warra shaggooyyeeti warra shaggooyyee laalladhu ka dhiiraa lagaa wajjin waan ni jettu. Madaraka irra baatee qaanyii wallaaltee ilaalladhu. Warra muuziqaa tub ilallah. Ittaqillaha rabbii kee sodaadhu siin jenna yaa akhi. Ittaqillaha rabbii kee sodaadhu. Aboo kaatimaa kee sodaadhu. Cal jechuudhaami rabbiin kuni. Obsi rabbii sin dagin. Obsa rabbiitiin hin dagamin abbaa. Obsi rabbii jabaadhaan dagaminiin. Hay. Miciyyoo akkaan itti riquu wallaaleettee nama ekspiriyensii qabu nama muuxannoo gartee waa dhiquu beeku dawwaltee jechuudha. Harkasii dirqi gabbuusi jaaniin gabbuus jennaan oo akka sibiilaa jabaadha jetteen jechuudha. Akkuma qabdetti ilaal. Akkana daansii gootii mire. Harkisii jabaadha maaliif rasuulli rabbii maal jaa? Kasri cizaamil mayyit ka kasrihi hayyan jee. Nama du'aa lafee isaa cabsuun akka nama jiraa lafee isaa cabsiteetii jee rasuulli. Ni caba malee hin bu'uu jaaniin jechuu. Kunoo akkasuma qabde. Akka nama daansii godhu kotteedhaan dhaabbattee jechuu quba qubbeen dhaabbattee jechuu. Akkatti awwaalan wallaalanii akkuma jirtu sani dhiqanii fuudhanii obboleeyyan keenya qabrii geessan isii akkana jettu harki bu'uu didee jechu warra garee daansiiti warra hawwisoodha warra hawwisoodha jechu warra daansiidha warra muuziqaadha alagaa wajjin gabbee ol baatee daansii gooti warra san ilaalladhu abbaa calliinsi rabbii sitti hin taphatin obsi rabbii sitti hin taphatin obsa rabbitiin hin shawwadamin rabbiin sammuu sii kannee jira Akkana awwaalan kunoo laal. Innama al-a'maal bil khawaatiim. Khaatimaan sii daansii irratti akkanatti. Harkasii kana abbaan fedhe dhalaan meeqa micciiranii gad deebisuu dadhaban jechuudha. Duutuu dhaban. Gad deebisuu dadhaban. Hoggaa immoo madaraka irraa qaartee duutu san likuma duute, sirruma duute jechuudha. Hoggaa madaraka irraa qaartee duutu. Hogguma bakka dhiqaa dhaqan baasni kun as ba'e jechuudha. Hoggaa bakka dhiqaa dhaqan baasni kun as ba'e, nama muuxannoo qabu dawwalanii gaafatan, dandeeysan buusaa, dadhabdan akkasuma dhiqaa fuudhaa qabri suuqaa jaanii jechuudha. Isii akkana jettu. Malaayikaaf geeysan jechuudha. Malaayikaaf geeysan. Egaa isii akkana jettu malaayikaaf geeysan, akkana duute. Egaa akkana godhattii madaraka gubbaa akkas godhattii mire, obboleeyyan keenya, waa hedduu as deema.